kanneen sagantaa keenya hordofaa jirtan dhaggeeffatoonni keenya nagaan keenya bakka jirtanitti sinaa dhaqqabattam ooltan. Guyyaan har'aa roobii muddee 12 bara 2022 keessummeessituun keessan har'aan jaallannee gammadaati. Mootummaan naannoo Oromiyaa ibsa har'a gaazexeessotaaf kenneen erga labsiin yeroo muddamsaa labsame as hidhattoota shanee kan ittiin jedhe 2,000 ol Oromiyaa keessa socho'aa turan irratti tarkaanfiin fudhatameeraa jedha. Marii guutuu biyyaa gaggeessuuf qophii gaggeeffamaa jiru kan ilaallateen immoo dirree deemokiraasii keessatti itti deebina. As Yuunaayitid Isteetsi keessatti filannoof sagalee kennuu kan ilaaleen falmii jiru irrattis ka jennu qabna. Gulaalaan ejjennaa imaammata Yuunaayitid Isteetsi calaqqisuus abbaa dabareeti. Hanga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaa jenna dhaggeeffatoota keenya. Piroodyusariin tamsaasa har'aa Nugusuu Taamree, tamsaasa intarneetiif miidiyaa hawaasummaa kan qindeessitu immoo Tigisti Gammeeti. Oduudhaaf immoo gara tuujubeetti dabarra. Akka mooltan dhaggeeffatoota keenyaa oduun galgala kanaaf qabnu kunoo. Hoogganoota TPLF duraanii dabalatee hoogganoota paartilee siyaasaa kanneen biroo hidhaadhaa gadhiisaman hoogganaa biyyattii sadarkaa adda addaa waliin mari'atamee waliigalteen erga irra gahamee booda jechuudhaan mootummaan Itiyoophiyaa beeksiseera. Ministeerri tajaajila koominikeeshinii mootummaa Laggasa Tulluu tuuta oduuf ibsa kennaniin akka hangi tokko dubbatanitti murtiin kun namoota dhuunfaa kan mootummaa keessa jiran tokko tokkoon kan murtaa'e miti jechuun ibsaniiru. Pireezidaantiin Yuunaayitid Isteetsi Joo Baayiden muummicha ministeeraa Abiy Ahmed namoota hidhamtoota ta'an beekamoo hidhaadhaa gadhiisuu isaanii galateeffataniiru. Haa ta'u malee hoogganoonni TPLF duraanii hidhaadhaa gadhiisamuun namoota siyaasaa Itiyoophiyaa keessa jiraniin mormiin isa dhaqqabee jira. Mootummaan dantaa biyyoolessaa waliin kan wal rukutu murtee kamiyyuu akka hin murteessine uummatichi akka hubatu obbo Laggasan gaafataniiru jechuudhaan Kennedy Abaate gabaaseera. Konkolaataa nagaa eegumsaa mootummaa gara buufata xayyaaraa Maqdishootti imalaa ture irratti balaa boombii of wareegaa dhaqqabeen yoo xiqqaate namoonni 10 du'uu kanneen ijaan arganiif aangawoonni dubbataniiru. Shofeerri taaksii haala isaa ijaan argan Adannuur akka jedhanitti dhoohinsa gurra duuchuu dhaga'uu isaaniif aara samiitti ol ka'u arguu isaanii akkasumas biilsaaleef konkolaataan daandiirra turan manca'uu isaanii dubbatan. Dhoohinsa sanaan keenyan mana nyaataa naannoo jiruuf guutuun manaa diigamuuf reeffa namoota 5 argeeraa jechuudhaan namni ijaan argan kabiroon Osmaan Saalaa jedhaman raadiyoo sagalee Ameerikaaf ibsaniiru. Haleellaan sun kan raawwate keellaa sakatta'aa akkaan eegamuuf daandii gara buufata xayyaaraatti geessu cinatti. Ittaanaa kantiibaan Maqdishoo Alii Yaaree Alii akka jedhanitti ibsa itti dabalaa kennuu baatanis haleellaa har'aarraa ooluu isaanii dubbataniiru. Haleellaa sanarraa ooliin jira yoo xiqqaate namoonni 10 du'uu isaanii mirkaneessuu nan danda'a gara booda ibsa itti dabalaa ni kenninaa jedhan Aliin. Maddeen mootummaatti dhiyeenya qaban raadiyoo sagalee Ameerikaaf akka ibsanitti konkolaataan sun qabeenyaa kaampanii nagaa eegumsa dhuunfaa yoo ta'u gareen ittiin deemaa turan eenyuun akka ta'an battalan ibsamne. Kanneen ijaan argan kabiroon akka jedhanitti konkolaataan tokkummaa mootummootaa karaa sana darbaa ture qiyyaafata haleellaa of wareegaas fakkaataa jedhan. Bu'uursaan tajaajila ambulaansii Amiin jedhamu Abdulqaadir Adan akka jedhanitti gareen isaanii yoo xiqqaate reeffa namoota 8f kanneen miidhaan irra ga'e 9 deddeebisaa turan. Haleellaa sanaaf gareen Alshabaab itti gaafatama fudhachuudhaan konkolaataa aangawoota mootummaa Somaaliyaaf kan alaa baatanii deeman irratti fuulleffachuu dubbate. Embasiin Yuunaayitid Isteetsi kan Maqdishoo keessa haleellaa sana balaaleffatee jira. Yuunaayitid Isteetsi haleellaa shororkeessotaa kan Maqdishoo keessaa cimsitee ni balaaleffatti jechuudhaan maatii namoota duraa miidhamaniif gadda nutti dhaga'ame ni ibsinaa jechuudhaan embasichi ergaa Tiwiitarii barreesseen beeksiseera. Haleellaa roobii har'aa kun kan dhaga'ame hoogganoonni Somaaliyaa kan yeroo dheeraaf lafarra harkifataa ture filannoo biyyattii yeroon itti geggeessamu beeksisanii guyyaa tokko booda. Kan dhaggeeffataa jirtan sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Raashaaf neetoon muddama daangaa Yukireeniif Raashaarraa jiru xiqqeessuu mala danda'amu irratti marii geggeessuuf roobii har'aa Biraasels keessatti wal arguuf jiru. Neetoon loltoonni Raashaa naannoo daangaatti walitti qabamuun nageenya Awurooppaa miidhaa jechuun morme. Raashaan gamasheen kan gamtaa biyyoota 30 qabu neetoon babal'achuu laalchisee wabii nageenyaa kan barbaaddu yoo ta'u biyyoonni daangaa isheerra jiran kan akka Yuukireen bakka bu'umsa qabaachuun yaaddoo ta'uu ibsitee jirti. Neetootti ambaasaaddara Yuunaayitid Isteetsi kan ta'an Juuliyaan Smith marii har'aa durtuu ta'uuf ibsa kennaniin neetoon dippiloomaasiin haala jiru tasgabbeessa yoo ta'e arguuf cichaan hojjeta. Walumaa gala akeeki marii kanaa balaa jiru xiqqeessuu iftoominni jiraachuu to'annaa meeshaa waraanaaf mala adda addaa nuti ittiin wal mari'annu arguudhaa jedhanii jiran. Smith Yuunaayitid Isteetsi michummaa isheen Yuukireen waliin qabdu ibsuudhaan tarkaanfiiwwan Raashaan fudhattu rakkoo jiru hammeessa kanaaf michoonni neetoo
weerara raashaa itti dabalaa ittisuuf qopheedhaa jedhan. Raashaan tarkaanfii waraanaa hordofti yoo ta'e uggura dinagdee cimaa dabalatee deebii kennuuf qophee ta'uu keenya kireemiliiniif ibsinee jirraa jedhan Smith. Akka waltaatotaatti humna ittisaa gama bahaa jiru cimsuuf qopheedhaa. Haleellaa raashaan Yuukireen keessatti raawwattuufis dhiibbaa cimaa kaa'uuf qophoofne jirra jedhaniiru. Walga'iin roobii har'aa dippiloomaatota Yuunaayitid Isteetsiif kan Awurooppaa kallattiidhaan aangawoota raashaa waliin haala Yuukireen waliin jiru ilaalchisee dubbachuuf carraa yeroo sadaffaati. Dhaaba nageenyaaf walta'iinsa Awurooppaallee kamisa borii Viyaanaa keessatti wal arguuf jiru. Roobii har'aa abuunichi kaatolika Roomaa Poop Firaansis ijoollee taphachuun irra ture akka ga'eessotaa hojiitti bobba'u yookaan waan gurgurtaa barbaachaaf bakka dikeetti gatan qotuun isaanii suukanneessaadha jechuudhaan mootummoonni ijoolleen hojii humnaaf bobbaafamuu akka morman gaafatanii jiru. Firaansis haasaa waliigalaa torbanii dhageessisaniin akka jedhanitti biyyoota hedduu keessatti namoonni karaa sirnaa hin ta'in humni isaanii saamameera. Dinagdee harka lafa jalaan walitti qabamuuf bu'aa yookaan kunuunsa seeraa utuu hin argatin hojjetu jedhan. Kanneen hojiidhaan miidhamaniif ijoollee hojii hojjechuuf dirqisiisaman haa yaadannu ka jedhan abuunichi kun waasuu kanneessaadhaa jedhan. Jaarmiyaan hojjettootaa akka sadarkaa addunyaa akka jedhetti gabaasa waggaa darbe ba'een lakkoofsi ijoollee hojii humnaaf bobbaafamanii bara 2020 keessa guutuu addunyaarraa miliyoona 100 miliyoona 60 dabale. Jaarmiyichi jaarmiyaa gargaarsa daa'immanii yuuniseef waliin ta'uun gabaasa baaseen akka jedhetti innaa weerarri COVID-19 jalqabe yeroo jalqabaaf waggaa 20 keessatti yaaliin humna ijoollee saamuuf taasifame dhaabatee kan kana dura turetti gad deebi'ee jiraa jedha. Mootummoonni namoonni martinuu hojjetanii nyaata akka argatan carraa kennuufii qabu. Hojiin nama maraaf kabajaa kennaa jedhameera. Oduun galgala kanaaf qabnu kanuma. Kan dhaggeeffataa jirtan as Waashintan DC irraa ka darbu sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Mootummaan naannoo Oromiyaa ibsa har'a gaazexeessotaaf kenne irratti erga labsii yeroo muddamaa labsame as hidhattoonni shanee ittiin jedhe 2,000 ol naannicha keessa socho'aatuu jiranii tarkaanfiin irratti fudhatameera jedheera. Hoogganaan biiroo koominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Haayiluu Addunyaa hidhattoonni 100 lakkaa'aman ammoo gama abbootii gadaatiin harka isaanii kennataa jiru jechuun ibsan. Dhimma kanarratti kan mootummaan shanee jedhee isaan waamuu fi kan ofii isaanii waraana bilisummaa Oromooti ofiin jedhanirraa hanga ammaatti wanti dhaga'amee hin jiru. Gama biraan obbo Haayiluu Addunyaa godinaalee garaagaraa keessa namoota sababaa balaa uumamaaf namtolcheen qe'ee isaaniirraa buqqaaniif gargaarsi taasifamaa akka jiru ta'uu dubbataniiru. Gabaasa kana Tsahaay Daamxootu Finfinneerraa nu ergee kunoo. Mootummaan naannoo Oromiyaa har'a gaazexeessitootaaf dhimmoota garaagaraa irratti ibsa kennee jira. Gama nageenyaatiin nageenya naannoo Oromiyaa eegsisuudhaaf olaantummaa seeraa kabachiisuuf tarkaanfii fudhatameen hidhattoota mootummaan shanee jedheetti waamu isaan immoo waraana bilisummaa Oromoof hin jedhanii of waaman 1,000 lakkaa'aman irratti tarkaanfiin fudhatameera jechuun ibseera. Muddee 16 hanga muddee 30 bara 2014tti naannoo Oromiyaa keessa kan socho'an hidhattoota 876 irratti tarkaanfiin fudhatameera jechuudhaan hoogganaan biiroo koominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Haayiluu Addunyaa ibsanii jiru. Humna shoror keessaa qabeenyaa fi jireenya uummataa goolaa jiru kanarratti immoo tarkaanfii keessa deebii hin qabne qaamoleen nageenyaa fudhachuu irratti argamu jechuudha. Torban 2 keessatti qofa gareen shoror keessaa 876 ta'u tarkaanfiin keessa deebii hin qabne irratti fudhatamee jira jechuudha. Amma ammaatti erga labsiin yeroo ariifachiisaa labsame asitti humnoota shoror keessaa miseensotaa fi hidhattoonni isaanii 2,439 irratti tarkaanfiin fudhatameera jechaadha. Kana qofa otoo hin ta'in miseensonni 100 lakkaa'aman harka kennatanii jiru. Kaan immoo madoo fi booji'amuu danda'ee jira jechaadha. Tarkaanfii kana mootummaan naannoo Oromiyaa cimsee kan itti fufuu fi humna shoror keessaa jireenya uummataa goolaa jiru kanarratti tarkaanfii kana cimsee kan itti fudhatu ta'a jechaadha. Naannichatti carraaqqii nageenya eegsisuudhaaf taasifameen ijaarsa gaachana sirnaa jedhamuun bu'aan argameera kan jedhan obbo Haayiluun waamicha abbootiin gadaa taasisaniin dargaggoonni hedduun garee hidhattootaa keessatti makamanii turan harka kennataniirus jedhan. Waamicha abbootii gadaa taasisaniin dargaggoonni 312 ta'an harka isaanii abbootii gadaatti kennatanii gara hawaasaatti deebi'anii jiru jechaadha. Kun ammas kan jajjabeeffamu. Dabalataan balaa uumamaa fi namtolchee naannicha keessatti mudateen lammiilee saaxilamoo ta'aniif mootummaan deeggarsa taasisaa jira kan jedhan hoogganaan kun ammatti balaa uumamaa qaqqabeen lammiilee rakkoon irra qaqqabe Booranaa fi Baalee Bahaa akkasumas bakkeewwan garaagaraatti deeggarsi taasisamaa akka jiru eeraniiru. Godinaalee Oromiyaa Boorana Baalee Bahaa
gammoojjii Harargee lamman keessatti hir'ina roobaarraan kan ka'e namoonni rakkoodhaaf saaxilamanii jiru jechaadha. Kana qolachuudhaaf mootummaan deeggarsa adda addaa kennaa jira. Namoonni deeggarsa barbaadan Baalee Bahaa keessatti 251,662 yoo ta'an Boorana keessatti 136 sababa hongee kanaan rakkoof saaxilamanii jiru. Deeggarsa adda addaas mootummaan taasisaa jira jechaadha. Boorana qofaaf midhaan deeggarsaa gosa adda addaa kuntaala 125,608 deeggarsa taasisnee jira. Deeggarsi kun kan taasifame humna mootummaa naannoo fi kan federaalaatiin yeroo ta'u Baalee Bahaattis akkasuma midhaan kuntaala 23,050 deeggarsi taasifamee jira. Kun kan idileedhaan deeggaraman hin dabalatu jecha dhiyeessi bishaanii namaa fi looniif dhiyeessuudhaaf boottee ramannee bishaan deddeebisuu irratti argamu. Godina Booranaatti boottee bishaan deddeebisan 38 bishaan deddeebisuu irratti argamu. Baalee Bahaa irratti akkasuma sababa hongeetiin hir'ina uumameen bootteen 14 hojii irratti argama. Kun gahaa miti jechaadha. Rakkoo uumamee amma jiru wajjiniin gahaa miti. Nyaata beelladaas akkasuma dhiyeessuu irratti argama. Nyaata beelladaa hanga ammaatti beelii 344,904 dhiyeessinee jira jechaadha. Naannoo hongeedhaan hubaman kanatti jechaadha. Kun humna qabnuun deeggarsa taasisuu irratti argamna. Mootummaan naannoo Oromiyaa hidhattoota irratti tarkaanfii fudhatameera jechuudhaan kan ibsa irratti waraana bilisummaa Oromoo jechuudhaan kan of waaman mootummaan hidhattoota shanii kan ittiin jedhu hooggansa isaaniirraa hanga ammaatti wanti dhagahame hin jiru. Gabaasa sagalee Ameerikaatiif Tsahaay Daamtoo Finfinneerraa. Kutaaleen Yuunaayitid Isteetsi seera mirga sagalee kennuuf jiru haala daangessu hojiirra akka hin oolchine gochuuf pireezidaant Joo Baayiden dhiibbaa gochaa akka jiran yoo ta'u, mirgi sagalee kennuu safuu Ameerikaa hundee waan ta'eef caalaatti eegumsi ta'uufii qabaa jedhu. Mormitoonni isaanii Riippaabilikaanonni immoo filannoo irratti shira gaggeeffamu ittisuuf jecha kutaaleen biyyattii seerri fooyyeffamuu qaba jechuudhaan deeggarsa gaafataa jiran. Seera ilaalchi siyaasaa addaan qoode keessatti pireezidaant Baayiden aangoo fi gargaaramuudhaan filannoon gaggeeffamu federaalli akka laaluu qabu. Filannoo pireezidaantummaa bara 2020 booda danqaa hedduu ture jedhan. Kibxata kaleessaa Atlaantaarraa akka dubbatan Baayiden seera lama filannoof lafa kaa'an. Will we choose democracy over autocracy, light over shadows, justice over injustice? I know where I stand. I will not yield. I will not. Dimookiraasii caalaa bulchiisa nam tokkoo qofaan geggeeffamuu filannaa? Ifa moo gaaddidduu? Haqa qabaachuu moo haqa dhabuu? Isa kan filanna. Iddoon dhaabadhe nan beeka. Dhiibbaaf karaan kennu. Irraafamu. Diinota laaf keessaa duratti mirga sagalee kennuuf dimookiraasii keenyaaf nan dhaabadha. Gaaffiin jiru jedhan Baayiden. Seenati Yuunaayitid Isteetsi eessa dhaabbatee jira akka jedhu. Waggaa darbee yoo xiqqaate kutaaleen Yuunaayitid Isteetsi 19 seera sagalee kennuu ugguru raggaasisan jedha waaltaan haqaa Brennan kan Yuunivarsiitii Niw Yoork. Pireezidaant Baayiden seera sagalee kennuu kan bara 1965 ba'e xiqqoo fooyyessuun hojiirra akka oolu fedhan. Kanaaf kutaalee namni sagalee akka hin laanne ittisuuf yaalan mootummaan federaalaa to'achuu danda'uu qabaa jedhu Baayiden falmii dhiyeessaniin. Falmii isaanii kanas Joorjiyaa keessatti ka dhiyeessan yoo ta'u, iddoon kun kutaalee hanga tokko kan Tiraamp filannoo gaggeeffame keessatti shirri keessatti hojjetameera jedhan keessaa tokko yoo ta'u, ragaan argame garuu hin jiru. Bara 2020 filannoo gaggeeffame keessatti shirri hojjetameera jechuudhaan Tiraamp ega labsanii booda falmii hatattamaa tureen amajjii 6 bara 2021 mana maree Yuunaayitid Isteetsi irratti haleellaan hokkaraan guutame akka gaggeeffamu taasise. Kunis seera tumtoonni pireezidaant Baayiden injifachuu isaanii akka mirkaneessineef ittisuuf ture. Garuu jedhan Jaan Frontier Institute American Enterprise irraa qabsoo gaara dhiibuutti ta'ee jedhaniiru. It's still a pretty broad-based set of changes that would apply everywhere nationally that would overrule the states. And there's lots of enthusiasm on the Democratic side. Ammallee jijjiirama hundee bal'aa qabu. Kan iddoo hundumaatti akka biyyaatti hojiirra ooluu qabu. Kan kutaalee to'atu ta'uu qaba. Kanaafuu gama dimookiraatotaa haga tokko biraa fedhii hedduutu jira. Sababaan isaas waliigalatti dhimma kanatti amanu. Hangi tokko immoo amajjii 6 haala uumamee fi dhimmootii biroon jijjiiramni akka barbaachisu isaan kakaase.
gama riippaabilikaanotaan garuu deeggarsi hin jiru jedhaniiru. Miseensonni paartii Tiraamp harka caalaan seera kana morman. Miseensonni paartii Tiraamp harka caalaan namni akka sagalee hin kennine dhorkine ton taane filannoo irratti shira hojjetamu ittisuuf jecha kana goone jechuun falmu. It appears as if the majority leader is hell-bent to try to break the Senate. His argument is that somehow state legislatures across the country are busily... Hoogganaan sagalee yayyabaa Seneetii cabsuu yaaluudhaaf kan murate fakkaata. Falmiin inni dhiyeessu seera tumtoonni kutaalee akka guutummaa biyyattii namoonni sagalee kennuun rakkoo akkatti ta'u gochuudhaaf hojjetaa jiru ka jedhu. Kun Ameerikaa keessatti hojiirra oolu. Kanneen waa'ee mirga sagalee kennuuf qabsaa'an akka jedhanitti seera haaraa sagalee kennuuf ba'e kun loogii akka qabu ragaan agarsiisu jira jedhu. Rakkoo siyaasaaf diinagdee yeroo dheeraaf Itoophiyaa keessa turee fi ammas itti jiruuf yeroo garaagaraatti hayyoonni siyaasaa dhaabileen siyaasaa adda addaa biyyattii keessa socho'an qaamoleen siivikii ka biyya keessaa fi idil addunyaa mariin biyyoolessaa yoo gaggeeffame furmaata akka ta'e eeraa turaniiru. Yeroo ammaa kanatti mariin biyyoolessaa hunda galeessa ta'e akka gaggeeffamuuf mootummaan Itoophiyaa koomishina of danda'een akka gaggeeffamu karaa mana maree bakka bu'oota uummataa raggaasisee filannoon miseensota koomishinii kanaaf uummatarraa eeruu fudhachaa jira. Marii biyyoolessaa hunda galeessa kanarratti eenyufaatu hirmaataa inni jedhu ammallee qulqullaa'ee hin beekamne wal falmisiisaadhas. Mitikkuu Fiqaaduu dhimma marii biyyoolessaa kanarratti dhaabilee siyaasaa fi hayyoota siyaasaa dubbisuun waan qopheesse qaba kunoo. Marii biyyaalessaa Itoophiyaa keessatti taasifamuuf jiruuf gaggeessummaa koomishinii of danda'een akka taasifamuuf miseensota koomishinii kanaaf uummanni biyyattii eeruu akka kennuuf manni maree bakka bu'oota uummataa ibsa baaseen beeksisuun isaanii yaadatama. Dhaabni siyaasaa Koongirensii Federaalawaa Oromoo yeroo baay'ee mariin biyyaalessaa furmaata waldhabdee siyaasa Itoophiyaa ta'uu akka qabu irra deddeebiin kaasaa ture. Dhiyeenya kana miseensonnii fi hooggantoonni isaa mana hidhaa turan gama mootummaan himannaan isaanii addaan cituun gadi lakkifamaniiru. Hiikamuu hooggantootaa fi miseensota keessaniin booda marii biyyaalessaa Itoophiyaa keessatti taasifamuuf jiru irratti hirmaachuuf qophii akkamii qabdu jedhamanii kan gaafataman itti gaafatamaa waajjira Koongirensii Federaalawaa Oromoo gidduu galeessaa obbo Xurune Gamtaa koreen hojii raawwachiiftuu dhaaba isaanii yaa'ii ta'e kan murteessu ta'a jechuun deebisu. Dhugaa dubbachuudhaaf marii kana irratti hirmaachuudhaaf ammallee murtee keenya isa dhumaarra hin geenye. Itti dabaluunis mariin biyyaalessaa kun koomishinii of danda'een akka gaggeeffamu ni taasifama jedhamus itti waamamni isaa mana maree bakka bu'oota uummataaf jedhamuun isaa loogiirraa hagam bilisa ta'a kan jedhu irratti shakkii qabna jechuun dubbata obbo Xurunen. Haala amma itti adeemamaa jiruun koomishiniin hin hundeeffamaa. Koomishiniin kun paarlaamaa yookaan immoo mana maree bakka bu'oota Itoophiyaa jalatti geggeeffama. Mana maree bakka bu'oota Itoophiyaa kun immoo paartii aangoorra jiruun kan guutamedha. Kanaaf ammam bilisa ta'aniitu filannoo namoota kanaa geggeessu kan jedhus gaaffii keenya. Dhaaba siyaasaa Izeemaarraa dhimma kanarratti sagalee Ameerikaaf yaada kan kennan obbo Yeshiwaas Asaffaa marii biyyaalessaa hunda galeessa taasisuuf ammumarraa kaasee adeemsa isaarratti dhiibbaa kamirraayyuu bilisa akka ta'u barbaannaa jechuun ibsu. ሁሉንም የፖለቲካ አስተሳሰቦች ያካተተ የ2-3 ዓመት ብቻ ሳይሆን የ30-40 ዓመት ilaalcha siyaasaa hundaa kan hammatee fi garaagarummaa siyaasaa waggaa 2-3 qofaa otoo hin taane garaagarummaa siyaasaa waggootan 30 fi 40 oliif turan karaa marii akka hiikamu barbaanna. Kana gochuufis adeemsi isaa loogii kamirraayyuu bilisaa fi hammataa akka ta'u dhaaba biyya bulchaa jirus ta'e dhaabni siyaasaa kamiyyuu dhiibbaa akka irratti taasisu hin feenu. ፍጹም በነጻነት የሚሰራ ተቋም የሚያከናውነውን ቢሆን እንፈልጋለን በእኛ በኩል። dhaaba siyaasaa Arenaa Tigraay irraa yaada isaanii sagalee Ameerikaaf kan kennan obbo Gooyitoom Tsaggaa'ee mariin biyyaalessaa jedhamu taasifamuun gaariidha. Garuu dursa qaamoleen biyyattii keessatti wal waraanaa jiran waraana dhaabanii gara mariitti dhufuu qabu jechuun ibsu. መጀመሪያ ውጊያው የሚቆምበት jalqaba wal waraansi dhaabbachuu qaba. Uummanni qe'ee irraa akka buqqa'u kan taasisan qabeenya akka badu kan taasisan dhaabbachuu qabu. Yoo kun jalqabarraa hin taane mariis jedhame araaras jedhame naanna'ee achuma. ዞሮ ዞሮ ታረቅን ብንልም አልታረቅንም ማለት ነው።
Obbo Ahmed Mohaammed dhaaba adda bilisa baasaa Ogaaden irraa akka jedhanitti dhaabni keenya yeroo garaagaraatti mariin rakkoo siyaasa Itoophiyaaf furmaata ta'uu ifoomsaa turreerra. Kanattis amanna. Garuu akkuma filannoo yeroo darbe mariin kunis fakkeessaaf kan taasifamu yoo ta'e rakkoo biyyattii mudatee jiru caalaatti hammeessuu mala jedhan. ከመጀመሪያው አገሪቷ ቀውስ እንደገባችው እንደገለጽነው አገሪቷ የሚያስፈልጋት ብሔራዊ መግባባትና ውይይት ነው። jalqabumarraa akka ibsuuf yaalletti biyyattiin rakkoo keessa galtee jirtuuf kan barbaachisu marii fi waliigaltee biyyaalessaati. Nuti marichaaf qophoofneerra. Miseensota koomishinichaa 11 ajandaawwan marii irratti tokko tokkoon yoo seeraan qophaa'e waan gaariidha jennee amanna. Garuu karaa filannoon yeroo darbe gaggeeffame mariin kunis kan gaggeeffamu yoo ta'e biyyattii daandii malletti geessu mala. Yuunivarsiitii Finfinneetti saayinsii siyaasaan digirii isaanii sadaffaaf qorannoo gaggeessaa kan jiran obbo Shimallis Haayiluu saayinsii siyaasaa keessatti dhibdeen siyaasaa kamiyyuu dhumni isaa mariidha. Biyyoonni addunyaa hedduus dhibdee isaanii karaa marii biyyaalessaa furataniiru. Kan Itoophiyaas karaa kanaa akka furamu himu. Marii biyyoolessaa yeroo jennu bifa garaagaraatiin lafa kaa'amu biyyoonni garaagaraa bifa adda addaatiin isaan ka'an marii biyyoolessaa jedhu waliigaltee biyyoolessaa jedhu bifoota adda addaatiin kan ta'amu. Kanaafuu biyyoonni addunyaa kanaa baay'een isaanii adeemsa kana atteemsi godhaniiru. Biyyoonni Middle East olaallee fakkeenyaaf yeruma dhiyoo Arab Spring booda biyyoonni Middle East jiran baay'een isaanii marii biyyoolessaa garaagaraa gaggeessaniiru. Kana keessatti waan akka Tuniziyaa, Oromoos hamma ta'e itti galma geesseetti jedhama. Libaanoon biyyoonni garaagaraa gaggeessaniiru garuu akkuma waliigalaatti absoluutli biyyi bifa wal fakkaataadhaan marii biyyoolessaa gaggeessee guutumaan guututti wanna barbaadamurra gahan jiraachuu danda'u. Haala qabatamaa yeroo ammaa Itoophiyaa keessa jiruun qaamolee mootummaa walii wal waraanaa jiru marii biyyaalessaa kana akkamiin hirmaatuun gaaffii namoota baay'eeti. Dhimma kanarratti dhaaba siyaasaa Koongirensii Federaalawaa Oromoorraa obbo Xurunee Gamtaa akkas jechuun ibsu. Kafaa'oon biyya kana keessatti mootummaan ala eenyumtuu qawwee qabaatee akka biyya keessa deemu akka hawaasa keessa deemu fedhii hin qabnu. Garuu biyya diimookiraasiin hin jirre keessatti biyya mootummaan sabaaf sablammiidhaan hin filatamne keessatti waan akkanaa jiraachuu akka danda'u immoo utuun jaallatin argina. Kanaaf sana hundumaafuu gara bal'inaan tarkaanfii itti fudhachuu barbaachisaa. Dhaaba Izeemarraa obbo Yeshiwaas Asaffaa immoo gama keenyaan qaamnii fi ajandaan siyaasaa marii kanarraa alatti hafu akka jiraatu hin feenu. Garuu immoo eenyufaatu irratti hirmaachuu qabaa isa jedhuuf koomishinii dhaabbachuuf jiruuf osoo dhiisne gaarii ta'a jedhu. ምንም የፖለቲካ አጀንዳ የማይካተት መኖር የለበትም። Yaadni fi ajandaan siyaasaa kamiyyuu teessoon ala ta'uu hin qabu ejjennoo jedhu qabna. Kanarraa kan hafe garuu eenyu faarratti hirmaatan isa jedhuuf aangoo isaa koomishinichaaf osoo kenname fedhii keenya. Obbo Goyitoom Tsaggaa'ee dhaaba siyaasaa Aranaa Tigraay irraa dhimma kanarratti gaafatamanii akkas jechuun ibsu. በዋናነት መታሰብ ያለበት irra caalaatti itti yaadamuu qaba jennee kan yaadnu dhaabbilee siyaasaa miseensa kaabinee keessa jiran carraa dhabaniiru jennee miti. Kanneen wal waraanaa jiran irraa caalaa irratti hirmaachuu qabu jenna. Ogeessa saayinsii siyaasaa kan ta'an obbo Shimallis Haayiluu. Biyya kana keessa jijjiirama siyaasaa karaa waraanaatti fiduu barbaadan hin jiru. Jarri kunillee qaama kanaatti dhiyaata. Maaliif ta'e waraanni kan ka'u siyaasa keessatti furmaata dhumaati. Furmaata dhumaa ta'ee namoonni muraasni ogaa kaanii dhukaasa bananii al jedhameetuma nama mobilaayiziin godhan. Rakkoo siyaasaa adeemsa siyaasaa hanqina jiruu kan ittiin uummata mobilaayiz godhan qabu jechuudha. Kanaafuu isarratti kan hojjetamu jechuudha. Mariin siyaasaa kun rakkoo san fura taanaan meeshaa dhukaas lafa godhee hin dhufneef sababa waan qabu natti fakkaata. Tibba darbee gama mootummaan namoota miseensa dhaabbilee siyaasaa garaagaraa himannaa isaanii addaan kutuun mana hidhaatii lakkisuun isaa ni yaadatama. Gadhiifamuu namoota siyaasaa kanaan marii biyyaalessaa gaggeeffamuuf jiruuf abdii kenna kanneen jedhan akkuma jiran. Kanneen mariin biyyaalessaa ni taasifama jedhame kunis ija shakkiin akka ilaallu nu taasisa jechuun ibsanis ni jiru. Dhimma kanarratti kan gaafataman dhaaba Izeemarraa obbo Yeshiwaas Asaffaa akkas jechuun deebisu. ቶሎ ብሎ ወደ ጽንፍ መውጣት ጥሩ አይደለም። Nuti takkumaan fiixeetti baanee waan kun milkaa'eera hin milkoofne jechuu hin barbaannu. Sababni isaas haalli biyyi keessa jirtu ilaaluun barbaachisaadha. Nuti ofii keenya mana hidhaa turre argineerra waan ta'eedhaa fi namni maaliif mana hidhaatti bahee hin jennu. Garuu immoo wantoonni godhaman bilisummaa dhaabbilee kana eegu ta'uu qaba. Yoo xiqqaate kan qaamoleen hojii raawwachiiftuu irratti maratan ta'uu qabu. Haqarrallee ejjetamuu hin qabu. Walumaa galatti deemsichi hir'ina akka qabu ni hubanna. Kun immoo waan hunda isaa zeeroo taasisaa gamaggama jedhus garuu hin qabnu.
Ogeessi siyaasaa obbo Shimallis Haayiluu marii gaafa jedhamu akka waraanaa kan hin barbaanne dhabamsiisuu miti. Qaamni waliin feene yoo jiraatellee wal cinaa taa'ee dubbachuu feesisa jechuun ibsu. Ka'umsumarraa hoolaallee marii jechuun yeroo mari'attu wantoota si liqimsamne baay'ee liqimsu si dirqisiisa. Waraanarra baay'ee ulfaataadha. Waraanni garee qopheeffattee loluudha. Amma dandeechee dhukaasudha. Mariin jechuun garuu nama waliin taane nama yaadan baay'ee walirraa faallaa taate. Qaama fedhii adda addaa qabdu wajjin teessee kennitee fudhachuu yaada. Teessee mari'achuu barbaada waan ta'eef ulfaataadha. Dhaggeeffattootaa fi daawwattoota sagalee Ameerikaa sagantaa kanarratti yaada gama dhaaba siyaasaa biyya bulchaa jiru paartii badhaadhinaa irraa argachuuf taasise har'aaf naaf hin milkoofne sagantaa biraa keessatti yaada isaanii qabadhee dhiyaachuuf nan yaala. Gabaasa sagalee Ameerikaaf Finfinneerraa Mitiquuf Qaadu.